Ammaan tana kara walaloo gabaabdu takkaattiin isinii dabra. Baasaan baasaa mee naga baasaa yaa hiriyyoo asaasaa yaa hiriyyoo asaasaa ilmi ammaan tanaa ergaan saffisu saffiseellee beellaman guutu saffiseellee beella ooyiruu abbaa ofii dhaqanii asheeta mataa dheeraan muratanii dheeratus gabaabbatus abbaa ofiitii fi nama daanyummaa qabuun tuffatanii nama daany tuffatanii. Dhageessiifan odeessaa iddoo dhaloota boonsaatii fi dhageessiifan odeessaa aanaa Shanan Kooluu ganda Tullu Qaraaruu keessaa asii deemuudhaan garuu innis naannoo Awwadaay dhaquudhaan obbo Boonsaa TVnis ispoortii teekaandoo baratee jira. Garuu quuqama ganda isaa waan qabuuf innis galee ganda koo barsiisuun qaba kan jedhuun achumatti gajjee irraan dhawachuudhaan samarta kan ganda Tullu Qaraaruu keessa bu'ee jira. Gaafa achitti bu'u garuu ummatichis dhaqee simachuudhaan akka malee dhungatee jira. Hashamaa hordoftoota keenya, anis Boonsaa TV waan hin jaaladhuuf walaloo bareedduu tana isinii qopheesseen jira. Nalleen ajaa'ibinaadha. Mee karuma gabaabaadhaan Boonsaa TV jechuudhaan like, share, subscribe godha. Bye bye.